السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته. لا وامبرا وامسي جيتشون دفني دقيقة لما تبغو كان دقيقة سديتو دقيقة سدي فيجي نما فريفة قباتشون لفيدو دا نما تا نما بونسا نما جيمسا نما أوتوبابا يادا نما أوتوبا فول درت نما ديبا نما تون كورسا أكاتي واغو توف سيقول غافتكو سلام تاجتني السلام عليكم ورحمة الله سيدلك أبي السلام أيه غافتكو يي نميتكو أنا وجنيني نمو جولك إني هدا تغافي ترك جولك إني هدا تغافي ترك أنا وأنا وابي توفين كابو مالي نبوا بتافي جدي نان وابي تا وام بتاي تشون سكسي جرامتي إنغا أنجل tu kabat te bitte ka wabite chu si ke si jiramiti kalbi ke ke sa wabita jiramiti rawit to fi male wabita e ga rawate ramata gu te fi o ramata e ga gu te fi mata ke ke sa wan bitaf je chu chala rahmani wan goda fi je ta wan ne tin goda be je chun wan na magamachi su ke sayi innum ti kunu ho siga ma kam braman na barba den je din jennani baro daga je de yero sana softi mamko bari du to kobite farankani no firka ka bomana sila jenani hore te biti tainan ngamadwe ngamadu nanje yon ko timbite kenni male ngamadu ke timbitu ma sir kabra chino wallale nanje ano jire nya fo yuno bro do rakon kabu albi satu bari albi satu yu wanta jire ti amma malta esete softi kana binne mane ida kana ke sagale nama barbadu fkenne abalu jede ema qawame abalu ninga fachiru feje ga fachiru feje re nama barbadu sana kenne namni ni barbadu suni najetti achi kate jede na kwani ne fagoda kayu fe achi kate najetti dufte fudatte jede najetti fidde jede kajelchi abba mobile sene chose gari chief se gara fudratte kan كاسي خلاص قال تشيف سيتي كومس اتشير كسي نو اتاو كاس ناف جيتشا تعبدي موبايلي كان بتينا جيتشا رفتي مالي توفتي كان بتي رفتي جري فودنا بريدا تكو فودنا غمتو فرنا فو ليسا انا اللي ريفا تشيف توكو ايو ايسا اما فرنا كانا تو يو اكا كابا بيكا يو اتي فرنا بري تيتي اناني اي راي جاي دي قرباني هنا بري رفي اي نان مال كو قرقرين وابي تي دبلا في نانجل مال قرقر والله جيتا كانا نانجل انا نسو لبور ان دنيا رجلا مال قرقريتن مال كون لك اي قرقري كنا كانا دبلا في جد مال تاتين جدين اكاتا اني اتنا رافو داتي جد akkaataa inni nataa irraa fudhate waan an uffata fudhadhee galu miti nan jedhu. Hawaasa keenya waan isin hin jechuu barbaanne ergaadha kun ergaadha bakka irra jetanii haasaa keenya bira dhaqantu asi. Nurraa fudhadhaa jennaa warra mana hidhaatiin. Maalinni isin nurraa fudhattanii ijoollee mana hidhaa Saudii keessatti maalinni inni Ameerikaa, inni Awurooppaa, inni biyya Arabaa, inni xiqqaan, inni guddaan, inni silaa iyyaadha jettanii isin ciicattanu yookaan inni isin nama gaariidha jettanii kabajaa gubbaa sana geettanu hundi sagalee isinii ta'e. Guyyaa idaa guyyaa kaleessaa nummoo warra sagalee isinii ta'e hundumne. Warra sagalee isinii ta'e ilaalaa oolleeti. Isa kana galatoonfachuudha. Wanni guddaani akka amma jirru kanatti sagaleen kuni sagalee akka salphaatti argamee miti. Akkan.
akkanatti illee wal bira sagaleen argamuuni namni wal dhaggeeffachuu irraa ka'a. Akkan. Xiqqaan guddaa dhaggeeffachuu guddaan xiqqaa kabajuu irraa. Akkan. Walii ilaalachuu irraa, afaan tokko ta'uu irraa, wal quba qabaachuu irraa ka'a madda jechaadha. Akkan. Kaleessallee dhangaddallee asiin durallee kanuma jechaa baane. Akkan. Walaa dhaggeeffannu, walaa dhageennu, sagalee wajji walii taanu malee, wal bira dhaabbannu malee, wal cinaa jiraannu malee. Rakkoo hundaayyuu harka wal qabannu malee bira darbuu hin dandeenyu. Balaa dhaggeeffannu. Wanni guddaa walii goonu sagalima. Sagalima. Maal walii jechuu dandeenyu? Hawwama ta'uuf hawwama naa waan ta'amuuf danda'u. Wanni ta'uufii danda'u ta'uufii dadhabe maali laata jedhee. Dhugaa. Eessi galee? Barbaade dhabee maalan ta'aaf? Tikkeettiin kutaa yoon tikkeettii kutee maal baasu? Nama tokkoof kutuu nan danda'a, raayyaa nan dandeessaa, een dandeessa yookaan ati dandeessi yoo akkamitti kuttaaf? Akkan qabnu wanni gochuu fi danda'u asuma taa'ee yoo fi qofittiin. Akkan. Sigiri laa dubbe. Isittu beetaa. Ilaa ilmi namaa kuni hamileen jiraata. Dhugaadha. Hamileen du'a. Dhugaadha. Namni si bira jiraate qaamni keessi waliin dhaabbatee humna barbaachisaa ta'e sii kaffalee tarabbii immoo du'aa itti si godha. Ammanuu. Akkanuma si godha. Waan biraa wanni inni si godha tokko hin jiru. Isa san si biraa yoo dhaban. Isa san yoo ati kennuufi diddee hamileen namaa cabaa deema. Akkan. Haqiiqaa immoo ijoolleen tuni ijoolleen biyya Arabaa jiru sun ijoollee afaantu nu barate malee nama guddaa. Akkan haa bara. Ijoollee wanti nuti jennuuf. Hojiin guddaa. Caalaatu dargaggeessa. Dargaggeessa. Hojiin guddaa. Ilaalchaan guddaa. Hawaasa bira dhaabbattuun uummata guddaa. Beekumsaanillee uummata guddaa. Akkan. Akkuma asiin dura jiraatan. Tokko eenyuun fuga deemiti. Tokkoon isaa. Eenyuun fuga deemiti. Inuma waan si dinqisiisu ani faallaa waan kanaa fahama. Barnami ala deemee waa hojjetee guddaa jennuun kuni gariin hiyyummaa baqa deeme. Akkanuma. Gabra hiyyummaan ta'u jedhee deeme. Gariin ammoo gabroonfataan ta'u jedhee deeme. Akkana tokko. Ila ka hiyyummaa baqa deeme. Ka gabroonfata. Kaufu jijjiiruu deemee jiru. Waa baay'ee jira. Gaara fedhe. Gariin immoo bakka itti deebi'u iyyuu qabu ammayyuu. Ammayyuu. Gaaruma fedhe adeemu. Wuma fedheefuu adeemu. Kataa'ee asii shiraxatu. Sharriixatu. Nama hamatu. Nama komatu. Nama walitti buusu. Kana olitti harka 100 isa caala. Akkan. Akkan. Isa caala. Warra asitti waa nama godhu hundasaa. Waa nama godhu hundasaa. Nagaan jira oofsee hundasaa. Isa kana caala. Ilaalchaan isa caala, humnaan isa caala, beekumsaan isa caala, dandeettiin isa caala, murannoon isa caala, kaayyoon isa caala, tarsiimoon isa caala. Waa baratee deebi'uudhaan isa caala. Waa baratee deebi'uudhaan isa caala. Rakkoo barachuudhaan isa caala. Akkana. Waan godaansi nama godhu. Deebi'uudhaan isa caala. Akkan. Eega caale immoo baaliiwwan nu jaraa kenninu kuni. Gatiin nuusaa kenninu kuni isaaba kanaan kennamuufi qaba. Bira darbi. Isa as taa'ee abbaa dhaaluuf qophaa'e irra. Dhaala abbaa isaa qoodachuudha. Akkanaa oo. Isa obboleessaaf obboleettii walitti buusu. Isa as taa'ee guyyaa abbaan isaa itti du'u eeggatu lakka'u. Isa bira darbee ka'eet abbaa isaatii qorqoorroo ijaare. Masiida ijaare. Madrasaa ijaare. Miskiina rakkataa hiyyeessa. Kana bira darbee nyaatamee nyaachisee. Waan ta'e ta'ee as ga'e. Kanaafuu sagaleen ijoollee kanaa akka tasatti kan laalamu miti. Amma wanni har'a dhufneefi mata dureen isaa wanni dhufneefi jennee kaleessa immoo waan dandeenye jenne. Warra silaa jirullee majlisa illee bira dhaqnee majlisa Oromiyaa dhaqnee majlisa Finfinnee dhaqnee ulaa dhadhoofnee qaama jiru maraa dhadhoofneeti imbaasii masawadii sanillee qaamni deemu haa deemullee jennee mari'anne. Haa ta'u. Rakkoo yoo jiraate rakkoo hubannee maaliin wal gargaarraa dhagaafiin guddaan. Rakkoo maallaqaa yoo taate maallaqni kun eessa argamtu rakkoo. Rakkoo adeemsaa yoo ta'e adeemsi kun akkamitti furama lama. Rakkoo biyyaa yoo ta'e rakkoon biyyaa garam deemti abbaa qabdi sadii. Rakkoo biyya ambaa yoo ta'e immoo rakkoo biyya abbaati jennee hubannee ilaalleet afaan silaa barbaachisaa ta'een afaan Ingiliffaatiin afaan Arabaatiin afaan Oromootiin afaan Amaaraatiin afaan biyya addunyaarra jiru keessatti akka namni dhaga'utti dabarsuun akka danda'amu. Rakkoon eessa jiraa kan jedhu kana qajeela beekamuu qaba kan jedhus ka'ee jira waan ta'eef kanarra dhaabbatee hawaasni hundi isaa xiqqaa guddaan sheekni daa'iin ijoolleen daldalaan hundi isaa sagalee ta'aa jira. Ulfaadhaa galatoomaa sagaleen kun itti hafuufu ijoollee kennaa haa galfannu warri sagalee taatan ulfaadhaa jechuu dhufne jedhu. Hangasuma kophaan jiruudha an kophaan hidhamneedha jettu yoollee waa gochuuf hidhadhamne yoollee waa ta'uuf hidhadhamne yoollee galfachuu hidhadhamne yoo humna itti hidhamnellee nama sagalee naa ta'uu qabaa sagaleeraa dubbin uffata siin uffattu fakkaatu maraatu miti ati. Uffannaatu iyyuu rakkina biyyaa si baasee rakkootu biyyaa si baasee feestaalii uffatte malee ati maraatu miti. Nama ta'uu kan kee ragaa sii ba'a namni. Maraatu miti. Akka yerootu sagalee si dhorke fayyi yookaan yerootu akka si dhorke yeroo dhumatu immoo sirraa jijjiira. Yeroon dhaabbataa miti yeroo kamiinu. Yeroon hin godaana. Yeroon hin deebi'a. Yeroon hin deema hin deebi'a. Namni jabaatee nafu hin laafa. Laafee nafu hin jabaata. Ciisee nafu hin ka'a.
kaena fu inchisas olbaena fu gabbo gabbuena fu olba jirenyi dukanaena fu inifa ifena fu indukana jirenyi jijira makaba jirenyi wajijira kilesi akada kana kale samit ari akaka lesa ti danjiro akada ti borun jiratu sirra jijiram abdi muratin takawri da jirtu lamafa akuma hada wanni ati ijite fundi sayu jezayo kanisi mominda ummata ijite kana ibrahim barbadin jettu dabrunne minda kanke rabbi uma rabbi tijecha namo maaf jecha namo muma rabbu ma birawa qaba boru kan kanke dirri rakko ke ijiti kambirasi bu samarale male rabbi namni yone onde jirata miti wa akuma ati hada dalli kanke ilmo qaba jete ilmo namati bijete kana boru rabbi nama ilmo ke si tifsi iyusi busa yero onde yanjiranu rabbi nu rajijirata iyya kana jijirama kana rabbi nu rajijira wari sagaleetaatan inni beekan biyya alaa inni biyya faranjii inni biyya arabaa inni rakkataa inni baadiyyaa inni magaalaa hundi keessanu waan isinii goonu hin qabnu sagalummaan keessan akka amma ijoollee keenya deeffannutti itti afufu hayyinu halallabnu ijoollee nama nu dhaga'u dhabne. Waa lamaa yoo rakkate bar iyyi kunillee sadarkaa qaba. Nama nurraa beela'ee waan baalee haasofna waan gammoojjii haasofna har'a waan baaleetiif waan gammoojjii haasa'uu dhiisi bishaan baafna yoo jennu bishaan baasuu miti. Bishaan sunuu maaliif dhuyina gaafi jedhutti nutti ka'aa jira. Ka'a hin ka'a ka. Akkatti ka'uu qaba maaliif jennaan eenyubbaa bishaan. Qaamni xeekan kee laamma daa'ima mana hidhaa Saudii keessatti ilmoon nama shuuf mee ilmoo kan keessii quxisu sana bira qabiilaal. Eenyunuu mee utuu silaa warri silaa wanni kun bira jiru yookaanis immoo gumii kanarratti taphachuu danda'an utuu ilmoo achi keessaa qabaatanii kaata ba'an utuu ilmoo achi keessaa qabaatanii utuu ahlii achi keessaa qabaatanii utuu akkuma isa nama garii quuquu kana qalbii moolaafanii beek ilmoo qabaachuun qofti dirqama miti qalbii namumaa qabaachuu nuu sila waan daa'imni keenya waan sabiyyiin keenya waan abbaan gurguddaan waan haati haadhotiin isa mul'ati agarre malee inni mul'ani rabbiin qofa biratti hafee jira rabbiin qofatu beeka. Wanni nuti amma isiniin jechaa jirru hin jijjiirama hundi isaatu iyyuu sagalee namni isinii ta'u bakkee kana jira isin warri sagalee taatan hundi keessa nu galatooma ulfaadha hanganumaaf dhufne. Wannummaan jechuu barbaannu isa dhumaati sagaleen itti afuuf tokko kana sagaleen itti afuuf lammaffaa. Masjida hundatti du'aayinaa godhamu. Maa jumaa dhufee meeqa dhufee dabarfataa jira. Maa afachume awwaliin adibee masjidatti du'aayii kadhachuun siyaasaadhaa. Lakki. Ishii hutubaa irratti dhimma ijoollee keenyaatii du'aayii ogonu jedhanii harka ol qabuun siyaasaadhaa. Lakki. Innoo deeggarsaa yoo ba'a. Amma akki jennu har'a galatoonfachuu dhufne. Ayyee. Waan kana irra deddeebine haasofne haasofne jenne. Hiikkanne itti jiranne irra. Har'a galatoonfachuu dhufne ijoolleen nu baateetiin. Sagalee mata'uun. Wal bira dhaabbachuun laalaa namaa dhaggeeffachuun dhukkubni kee dhukkuba kiyya jechuun laalaa isa aaduun wajjin irriba dhabuun wajjin qorruun. Izni kuni hamileedha. Bara maruuhii namaa guyyaa rabbi baase baate. Akkan. Namni keessatti qabuu danda'u jiru. Akkan. Waan amma katabeellee rabbumattu katabee achi taa'a. Akkan. Laakiin bakki ati jirtu sun siin hin malle. Siin fakkaatu. Mindaan keessa kanaa miti. Mindaan keellee kanaa miti guyyaattu sitti fidee. Guyyaa kana waliin dabarfannaa. Galtu na bira galtaa. Jiraattu achi jiraattaa. Gaafa dhufte nasii fudhataa. Hanbar nama tokko dadhabu. Tokko tokkoon isin fudhannaa. Abdiin kutatiin waliin jechuu kanatti abdii guddaa. Kanaafi waa hedduutti nutti hadhaa'e. Nyaata fiddeet bishaan fiddeet nyaachistee obaasteet yoo kanaa si argitu nyaata maalii nyaataa jettee nama sanirraa dhaabe. Sitti mi'aawuu diidaa. Sitti mi'aawuu diidaa. Nama waan biraa dalagaa. Kennitee gammaduu dadhabda. Bottee bishaan finna maalii finna nyaata finna jennee hawaasatti maal. Aqliin yoonuma ka fedhe iyyuu achi iddoo jiraate taate aqlimmaan bishaanii fi bottee si bichisiise osoo ijoolleen kun akkana jirtu kootta hawaasa kenna ittiin dhugaa ittiin nyaadha jettu hin jiru. Kana miila dhugamu. Hamilettuu. Hin manuu takaale. Waa baay'ee sakaalamne. Daawwaan asirratti godhame. Hin bareedullee. Daawwaa maalii gootu? Haqumaan godhatu. Maa eenyu si dhagaa? Eenyutti goota. Daawwaa gootu hin bareedu. Kitaaba himtu hin bareedu. Hin bareedu. Bara kana. Hin bareedu. Gargaarsa godha jettu hin bareedu. Lubbuu namaati asiqqisiisa samaa jira namni dhiigatuufaa jira. Ekkan. Warri waan kanaaf sagalee taatan ulfaadha jechuu dhufne. Egaa. Reefka takkaa takkitti jiraataa reefkaa wajjin dhabu takkaan dhageenye bara kana nurratti ba'e
daima sabiyi qaamni ciccirame bakkatti akka mamtu dhabde akkatti akka mamtu dhabde daima waggaa 18 deede gadi addunyaa nama waggaa 18 deen beeku dhorkaadhallee akka addunyaatti nurratti garuu halaala nurratti halaala beekan akka addunyaatti dhorkaadha akka addunyaatti hin ta'u keenyarratti halaala gaarumaa gadi bade waa maaliifu wali sagalee walii taatan marti keessan galatooma gubaan keessan gubaa keenya ciifneef hirribne nuun qabne uffanneef nutti dhowwine nyaanneef garaa nuun jiru. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.